haasoo isaan illee feesbuukii fi waan adda addatti hedduun dhagee haasoo hedduu mi'aadha. Isin xiqqoo ol barsiisuuf maastara san ja'anii namuu attingni beekaa dhalataa magaalaa Dirreedhawaati. Maastara san digirii isaa haduraa Haramaa irraa akkasumatti koopireetiif manaajimenti hajaa irratti argate. Sanitti aansuudhaas wanni namni guddaan irra hedduun qabeeku maarshaal aartii takkaawoo tokeendoo hajaan kanaan bakka guddaa ga'ee jira. Amma 20 maal waan kana keessa jiransa akkan dhageetti karaa Jaappaan kanas deemee waan kana akka barate na fakkaata. Inni wanni qabu tokeendoo kana keessatti sadarkaa jahaffaa Black Belt hajamu san qaba. Warra biyya Itoophiyaa keessaa yeroo sadarkaa jahaffaa san yeroo nama duraati Itoophiyaa guutuu keessaa sadarkaa kana qabaachuun. Halammaffaatis bakka adda addaa bakka bu'eetis waa'ee Oromootis haa ta'uu aktivistii jabaadhaa nama waa'ee Oromoo advaansii godhaa jiru waa'ee dachii ispeeshalii naannoo Dirreedhawaa fi naannoo isiisan akkamitti akka Dirreedhawaan tun naannoo Oromiyaa jalatti deebi'uu qabdii je'ee nama falmataa ture. Dirreedhawaan teenya moo teenyaa miti yeroo? Teenyaa bar tun dubbii falmachuu qabnuu mitiyuu bar garuu ammoo falmachuu jirra ji'a adda addaatiin nama hedduu bakka hedduutti falmaa jiru maqaa. Gandaadis maqaa Oromoorraa akka hin jijjiiramne Dirreedhawaan tunis Oromiyaa jalatti akka deebitu nama halkanii guyyaa tattaaffii godhee wanni godhaa jiru. Maastara san asitti tartakkamee kabajaan na affeera pliis. Ayyee galatoomaan simachuu keessaniif salaam aleekum warahmatullahi wabarakaatu. Deeqaa 30 qabaan isaa hangisee hedduu deeqaa natti xiqqaatti yoo naasoo keessaa waan naasoo fi waan biraatii miti. Wanni irra dubbachuuf oduu maali? Dhugaan teenya maaliif baddee? Dhugaan Oromoo maaliif baddee? Kana jechuun fakkeenyaaf wannummaan Oromoon Harargee addunyaaf gumaachiti. Kan addunyaa irraa harkaa qabdu maali ni beektani? Waa hedduu jira waan hedduu ka'an bitii hin qabnuuf nutti illee hin haftu. Fakkeenyaaf biyya tanaan namni yeroo dhufu asaayilama gaafatu. Deen asaayilama isaa irraa fuudhaniitii giriin kaardii kannaniif permanent residentii jechuudha. Achi booda nama kana fuudhanii sittiziina godhanii mire tartiiba sadiin deeman. Wallaahi tartiiba kana Oromoo Harargee jalaatan. Suuritti isin himu akkaataa itti ta'een isin himu. Namni tokko yoo gosa galu dhufaniiti abalu gosa nagalchii jaan. Gosa isaa wali qabeeti ambayyoo abalu gosa nagalchii je'ee naa dhagayaa jaan. First step naa dhagayaa. Dhageenyee ja'anii ka'anii deeman. Amma tokkoof nama kana qoratan. Maaliif dhufee nu keessa? Maal dhabee dhufee? Maal balleessee dhufee? Amma tokkoof eega qoratan booda wali qabammaas gosa saasan abaluu gaafa dabre naa dhageessan san arra garan naa dabarfadhaa jaan. Amma tokko qoratanii mi yoo badiin irra mul'atte ilmoo gara irraa baate gara qabachuu didee jaaniin hafe jechuu asaayilamni isaa addinaa ta'e jechuu. Yoo badiin qabaanne immoo gara sii qabannee jaanii ka'anii deeman ammaas amata lamaaf lammata qoratan ammallee. Eega nu keessa dhufe akkamii heeraa seera keenya fudhatee jireenyi isaa maal fakkaataa waan joo qoratan. Amata lama gizee fixe ammallee dhufee wali qaba. Ambayyoo abaluu keenya ka gaafa dabre gara naa dabarfatan san arra naa dhalaa jaan. Yoo badiin irra mul'atte gara shafii tahee jaaniin. Yoo badiin irratti mul'anne immoo sii dhallee harkadhuu jaaniin. Yeroo san barcuma fidanii kaa'aniiti jaartiin nama sanii. Deema fuutee afaanitti dibdi ilma gudeedaa dheedhadhaan deengeeyanii miire ka guddifataa immoo deemaa mi'eessan garaagarummaan takkittiisan kana jechuun maali naa dhagayaa jechuun san asaayilama jechuun gaafachuu jechuun gaafiidha sii dhageenya jaaniin gara naa dabarfadhaan san giriin kaardii jechuun akka amma fayyadamanitti naa dhalaa jechuun san immoo sittiziin jechuun isteeppiin sadeenuu nurraa fuudhamee beekaa
Ani waan kana gaafan biyya jiruun kitaabatti barreesse. Emma yeroo as dhufe asaalama gaafadhuun arke piroosesa kana rabbiin arragaa. Hin beeku san dura. Asumattiin itti dhufe. Immoo keenyisaniin quba qabu. Kana caala ammallee 2017 oosan ture DCT Profeesar Asmaroon faadhaa wal agarre. Oromoon torbaan hin qabu je. Akkasii miti barni qabaan jeen. Akkamitti je. Gama bahaa kana qorattee hin jeen. Hin qoranne naan je. Duuba Oromoo jettee maa walii galchitaan jeen. Inni naannawa Booroo naa qorateeti torbaan hin qabu beekan. Naannawa Harargee kanammoo torbaan afurii jiraa baatii keessa. Torbaan afuranuu maqaa eef danda'ee qabaa. Torbaan jechi jahu takka lama sadii afur shan jaha torba. Torbaanii waan marfatu torba torbaa marfatochi torbaan achirraa ka'a. Torbaan duraa dhaloota jaaniinii. Torbaan lammeessaa addeessa jaaniinii. Torbaan sadeessaa goobana jaanii. Torbaan afureessaa dukkana akkasitti afuranuu maqaa qabaan jeen. An kana quban qabuu je. San qofaa mitiin jeen. Gama Harargee kanatti yeroo lakkaawwan torbaan kun hundi guyyaan torbanuu maqaa eef danda'e qaba. Fakkeenyaaf dhaloota jechuun torbaan duraatiimi. Torbaan duraa kun torba jennereef Bito, Taalbojjii, Buusan, Kobajireessa, Alkaajima, Wa'ina, Irfi jennaan torbaan duraa jaaniinii. Torbaan lammeessaa addeessa jaaniinii. Addeessu kun basa duraa, basa boodaa, carroyitaa, qara salbaanaa, salbaanaa dureetti jaanii jirti. Torbaan sadeessaa goobana jaanii jennaan goobanaami. Qardaaduma kurbicha rumaasaa rawaadaa qadaadana areerii ballo baatii gidduutti lakkaa'u edaa Harargee onne kasii ni jirti naan jee eeni jirti jeen haareettiin qorachuu qabaa jee wanni isin jechuuf hedi maal asirratti dhugaa fi abbaa barbaadega abbaatu dhugaa fi barbaadetaa jechuuf hadheeti leebila Oromoon dur irra turte ilaa arratti jenereeshinni keenya hin dhaqqabne. Ka isaan dura dabarre seenee garuu isaan dura dabarre. Arra nuti maal jechuu jirra? Kaan Itoophiyaa faristi jee lakki hin taane Oromoo faristi jaan lakki hin taane Harargee faristi jaa leebila kana Oromoon irra kutee ture duraan. Maali makiinaa takka yoo of dhoqqee keessa yoo seente if dura deemoo didde xiqqoo if duuba deebiftee ammaas if dura dabarsitaa miree waan akkasii takka arge. Kalee Oromoon namoomatti amana. Ani namaa ja Oromoon osoo akkana gadi hin buusin jechuudha. Sandinnaani isin Itoophiyaadhaa fudhadhaa jennaan lakkii aan Oromoodhaafi xiqqoo fi duuba siisee jechuudha makiinaa. Ammallee fi dura deebisuu qaba. Nuti Afriikaadha jennaa Afriikaa faristanneeti Afriikaa faristirra dabarsinee bakka dura abbootii teenya qabatte gartee namaa hajoo achirra deebiin. Ani namaa sadarkaa jiru maaliif hortee ilma namaa achirraa dhufaa miire. Yeroo lakkaawwate ilmi namaa walitti hin galu nuuhitti walitti galee achirraa adami galamire Oromoo jenne Oromoo haxabbooti. Xabboo waaqoo daadhii uttee bittee walaabuu jillicha dawaarii oofaa sharaa haad roobo doorii xabboo mormoor maamma warar waayif dhoodaa marrii galaan waado shankar iram jeebuu battaan kanawubaan noobaan kana biyya laanuuf. Na biyya laanuu kalamaak lama kheera dheera kamakleel makleel ka anuk ka anush ka shiis ka adam ka biyyeeti. Oromoon akkana lakkaawwata. Sanaaf nama ajaanuti Oromoon namoomarra qabate jechuudha. Oromoon reefu waraqaata akkana asirratti dubbise waldiddaa araara maal kajoo dhumti lolaa irra fiinxeen lolaa araara jaa Oromoon. Lola booda araaratti amana Oromoon. Habashaan lola booda balleessutti amanti. Kanaanaa miti kajee. Qorataa biyya Ingiliiz kan lola miliikii wajjin lola gama bahaa kanarra raawwatame hundarratti hirmaate miliikii wajjin Donald Smith jaanii isaatu jee Oromoon lola booda araaratti amantii miliikii lola booda balleessutti amanaa hawaasa san yoo moo'ee ni balleessa jenereeshina san Oromoon immoo namni ifin wanni isin beeytan amma yoo namni lama wal lolee irratti walitti hin dirmatu Oromoon. Yoo irra dirmachuu dhuftellee afoo dhiisaa kan inni namaa miijaan inni namaa miti naannoo kudhufo jaan naannoo biraa deete mutaa balawu irra wal yaaman Oromoon immoo sani qabu inni namaa miti hija dhugaa Oromoo tanaa bahe. Wanni amma jechuuf hadhee maali
leevilli keenya bikkiitti deemuu qabnu nama hajoosa irra dhaquu qabna. Makiinaan dhoqqee keessa deegati duuba deebisanii dura oofuus numa jirti. Baga deebiin Oromo Faristi irratti immoo nama irratti deebi'uu qabna. Kan addunyaa waan itti caalleen. Kalee asaayilaa immoo addunyaa fannuu turte Oromoon. Karaan bareefuutti naa dhagayaa gara naa dabarfadhaa naa dhalaa isin injeessanii jechuudha. Araar qaboos akkatti araara buufattu qabdi Oromoon. Naannoo Harargee kanatti namni amma yoo nama ajjeese. Ajjechaan gosa sadii. Taseessa, batteessaa fi dhiima jaaniin. Taseessa jechuun namni lama wal lolee tokko tokkotti yoo darbatee wanni san nama biraa dho'ite. Tasa nama san dheemi leebila itti ilaalamuu qaba. Taseessaa jaaniin. Namni lama magaalaa waliin bahee akka nasiibaatti yoo wal lolee achumatti haaluu hin qabne jechuudha. Waan achitti uumamemi batteessaa jaaniin battaluma waan uumame jechuudha. Leebila itti ilaalamuu qaba kunis. Dhiima jaanii namni lama wal lolee na eeggadhu jee halkan buuca qabatee takka mancaa qabatee dhokootee gartee itti qophaa'ee nama sanatti haaluu ba'a. Dhiimaa jaaniin kan. Addunyaan illee har'a oomisha sadeen sarara ilaalachuu jirti akka. Kunis kan eenyumaa beekaa. Si galtee? Namni tokko yoo wal ajjeese illee akkaataa itti dhiiga baafatu qaba. Waan abbaa keetti siimu jira bee. Waan abaabileen ta'e qabaachuu turteen siimu jira. Dhiiga akkamitti baafata? Si galtee? Namni tokko nama ajjeese tartiiba sadii qabaachiitti illee labii hafan imimmattii fi agaajuma jaanii jira. Labii hafan jechuun namni tokko yeroo ni du'e horii tokko qalanii nama saniin awwaalan. Labii hafan jaanii san booda taaziyaa ta'an jechuudha. Achi booda guyyaa 15 booda loon 15 horii deemuu hin dandeenye warra nama irraa du'e saniif fidan. Imimmattii jaaniin imimmaa warra sanii qoosuuf 15 kun. Achi booda baatii muraasatti qabataniiti loon har'a dhalatees akka takkaan lakkaa'amaa fi 85 fidanii dhufan. Kana agaajuma jaaniin 85. 85 agaajumaatii fi 15 imimmattii walitti meeqa? 100. Gumaan nama tokkoo horii 100 Oromoon achirra kaayate. Kuni qarooma abbaan kee halee qabaachuu ture ka'aate irra quban qabne jechuudha. You have to find a lot about Oromos. Waan Oromoo hedduudhaan waan fudhachuu fedheetu waan irra haasawuu qabnu. Halee Oromoon akkamitti if beekaa yoo akka Oromootti fudhanneetu akkamitti naannoo isaa beekaa? Uummanni hoo Oromoo akkamitti beekaa? Waan jedhu ilaaluu qabna. Fakkeenyaaf. An kan yaadadhu sooshaal istadii kutaa 7 gubbaatti akka amma baasaniitti jechuun gaafa anjoolee achi gubbaa maal jaa Oromoon bishaan irraa akka dhufe barreessa. Yaada san abba bareefaa barreesse barreessitoota uummata Habashaa jechuudha. Oromoonis an bishaan irraa hin dhufee jeeyaman. An bishaanuma irraa hin dhufee jeeyaman Oromoonis. Isaanis beekaati isaan negatiif godhuu fadhan. Garuu dubbiitu dubbii dhugaati dhugaa Oromoo batti. Rabbiin maal jaa quraanatti innaa kalaqnaa minalmaa ikulla shayin hayyin jaa bishaanirraa waa hunda uumne jaa dachiirraa uumame yoo ta'e dachiin tun bishaanirraa uumamti. Oromoon akkitti amanu duraan dhugeeffata Oromootti dur waaqa tokkootu ture jaa waaqa tokkootu dur ture kophaa isaa. Inni kun bishaan uumee bishaan san walaabu jedhamaa maqaan isaa bishaan waaqayyoon dura uume san walaabu kanaatu bakka lamatti bahee. Bishaan gubbaatii fi bishaan jalaa ta'ee bishaan gubbaa bakka sadii beeti qoloo ittiin Oromoon samii jaanu mana rabaa qoloo fi duumee ibsaa urjii fi kanneen waan hedduu jiru ta'ee hagadii kunis dachii fi bishaanitti adda bahee bishaan lafaa san keessaa guyyaa bitaqaraa uumaan horo jedhamtu baatee bishaan san keessaa horo jechuun aadama jechuudha si galtee bahee mil'uu waaqaatiin horoon san bakka lama bahee jaa Oromoon. Akkana dhugeeffachuu ture Oromoon amantii mataa isaa qaba hatti dhugeeffachuu ture. Kanaaf irra duulan uummanni qarooma isaa san jechuudha. Namooma qaba gaa ani namaa ja'amire even amma dhiyoo tana wanti deemu jiru maali? Oromoo koo bamaadheeffataa baguddifachaa jaaniituma irratti bandii nama bazzaa waan akkasiitti akka jaan si galtee hinaaffaadha isaan waan hin qabneef. Oromoon ilma dhukkee qaba ilma mitii qaba ilma guddifachaa qaba ilma gudeedaa qaba. Ilma mixii jechuun haadha dhalaniif irraa darbanii lafaa fuutee guddifattu jechuudha. Yoo raada baate harkitee mixii irra deemtu fuutee guddifatte ilma mixii ilma kiyya jee fudhata namooma beekaa. Ilma dhukkee jechuun duula ganda tokko deemanii yeroo ganda san cabsan namni ilmoo facaasee fiigaa miree
ilmoo san ilmoo diinaati jee ilmoon bofaa bofa jeena jeesu oromoon ilma dhukkee jee fuudhee maxxanfata siyote ilmo guddifachaa hakaree hundana tartiibatti seenan san asaalama asiin hime san ka gudeedaa ka jaartii irraa dhali sigalte namoom akkanaa kana qabaachuu ture oromoon even ilma funyooti jira ilma funyoochuu dhageessanii the unique oromoo keessan malee addunyaa tarratu mul'ateen beeku oromoo keessan malee ilmi funyoo ilma funyoo jechuun funyoo ni beetanii mire haadee jechuu abbaan kiyya ana qofa yoo qabaate namni tokko dhufee ana na ajjeese abbaan kiyya ilma malee hafee bara gosatti iyyatu gosti tan gosa gurbaa sanii yaamaniiti abaluun keessan hidda nu ciree nu haa adabamuu jaan adabbiin oromoo nama nama ajjeesin ijjeesan leevila saalaaliin jechuu akkaataa saalaaliin kana namni kun dhugaadha balleesse haa ajjeefamuu jetti gosti nama saniigaa ana baaxilin ajjeesee mire yeroo nama kana ajjeesuuf fannisan ni fannisan osoo lubbuun nama sanii irraan baane abbaan kiyya dhaqee haadha san irraa mura funyoo san nama san fuudhee ilma isaa godhata bakka kiyya buufata ati nama ilma kee ajjeese bakka ilma keetti ni buufatta leevila himaanichii oromoon irra geesseetu san ture ilaa irratti ilmi namaa irra ga'uu hin dandeenye waan kanarra ilma nama ilma kee ajjeese nama ilma kee ajjeese ilma godhachuu jechuun hanqamta akka nama suufanneessu agartanii leevilli oromoo hanqas takka deemi haarra oromoo xabbaaf jaanii wallaala isaan beetee jibbisuuf irra uuman kanaa miti dhugaa oromoo badee dhugaa haa barbaannu wanni jennuuf tanaati dhugaan oromoo haa barbaadamtu sirna gadaa qaba gadaa durallee sirna mootiitiin bulee jira even queen of the era of the queen jaanii dhalaaleedhaan bulee jira oromoon dhalaa shanii bulche hoyyoo gotooyyee laliila sooyyee qalloo qasooyyee akkoo manooyyee jaanii dhalaa shanii bulche oromoo wal duraa fuudhan jechuu sirna dhalaan bulchuutillee oromoon qabaachuu ture abiyyiileen karuma san deemuuf jiranaf fakkaata I don't know so oromoon qaroomaan guddaa ture oromoon waa hundaan guddaa ture humanity first jaa oromoon namoomatti amana namaa jaa nama jechuun amma ana anuma jennaami na maasan maxxantuudha anuma jechuun uumaa na fakkaattu jechuun ija lamaan qaba ija lama qaba funyaan hin qabu funyaan qaba anumaa jaa hanqeef jaalatu yoo jaalate nama san namooma qabaa jenna amma namarra maal dhufe jechuun namooma agartan akkaataa uumama oromoon itti kaayyatu so wanniin dhaamuuf adumaa ilaanii oromoon aadaa gabbattuu qaba namni biraa hakkana qabuun agarre hin dhageenyaan immoo dabsanii nutti himu jiran dhugaatee nyaata barbaaduu qabna osoo wanni kiyya deegaan hedhumne ergaan xiqqoota kan hin dhaamuuf adu leevila abbootiin teenya bu'aa barnootaa jettu abbootiin teenya ni beeyti kalee gizee amma ijoollee xixiqqoo taphachiisan hibboo hibbakkaa jaaniiti manguddoon gaafatiim ijoollee toora galgalaa kan oli qabanii hibboo jaa hibbakkaa waan akkanaa naa beekaa hin beeku gizee jee maal jaaniin biyya naakanni maaliif wallaalaan maal godhaga biyya isaa dabarsee kan naga habeekoo biyya irraa fudhateeti barnoota isaa kanan deebisaa himaaf jechuu maal ijoollee barsiisu jiru jechuu oromoon bu'aa barnootaa namni barate biyya qabaa hibboodhaan uummatee barsiisu ture arra nuti leevila san ni jirra hin jiru kalee oromoon beekumsa qaba kan namarree hosin hin jeessan beekumsi kun lama tokko hadhaloota hin qabdu kaan immoo barnoota beekumsaa fi barnoonni adda beekumsa gizee jennu fakkeenyaaf namni tokko abaarsa tokko jira ka oromoon mana nama hundaa jiru hadhageessan waan beektu wallaali hawwan maal jaan mucaa waan akkanaan gootu waan beektu wallaali siin hin je'u jaan jala kaaya siin hin je'u durnuma ja'anii waan beektu wallaali wanni ati beektu maal dura akka haadhatee garaa baateetti ummaa isaa baatiin daa'imni haadha baraka sanbooda abbaa bara adeera bara eessumman haboo ollaa baraa dhufa barnoonni duraa kanaa miree waan beektu wallaali waan beektu kana wallaaltu maaliif kaan barnoota eega waan beektu kana wayyoo itti booda amma torba akkana taate mana barnootaa si geessan achirratti akka ida'aata harkattuuf barnoota jaaniin kana immoo arra maaltu dhufe mana barnootaa gizee deexe ilmi namaa jaldeessarraa dhufe nama qaraasanii miree ansanumaan gare ilmi namaa jaldeessarraa dhufe hin dhufne yoo ta'e oromoon immoo ilmi namaa bishaan irraa dhufee jaa kuni maali tokko ka barnoota jechuun katti idaatuumi tokko immoo kaunuma waan barte kanaa itti soo wallaalchisanii jira falfala ittiin oromoon waan obeetu kanaa itti soo wallaalchisan
amma nuti barnootaaf dheennee falfalamnee gallee jechuu bar jaldeessarraa dhufee nu barsiisan gaa daas dhugaan oromoo dhohottee wanni jennuuf kanaaf abadan dhugaan oromoo barbaadamuu qabdi ammaas nama biraarraa hin eegina nama biraarraa inuma hin eegina namuu ka viidiyoo kana ilaaluus haa ta'u ka mana taa ilaaluus mee manguddoo la hubbultan hooma gaafadha uummata akka isinii himan waan sanirraa waa fudhatta akkaataan itti afaan keenya uumamu akkaataan aadaan teenyaa hundinu addunyaarraa adda afaan afaan keenyaa addunyaarraa adda oromoon maqaan kee eenyu jaami yoo dhufeemni maal jaa maqaan kee eenyu jool bara aboo ati maqaan keenya gostami gurbaa eenyuti jaan hin jaane wanta hin dhageenye manguddoon ammallee aboo ati gostami maqaan keenya ilmi eenyuti jaan aadaaf qabnaami amantittis maal jaa innaa kalaan kun shu'uuban waqa baay'ee lalli taarafu jaabar akka wal beeytaniifi jaa oromoo maaliif si gaafata si beekuufi mire qaroomni keenya guddaa ture eessaa eessa ture qaroomni keenya guddaa arrammoo yoo ati akkasii gaafatte oo gosummaa qaba namni kun jaal ifiif waan hin qabneef haa isaan ifiif booddee waan hin qabneef abbaa takka abba torba lakkaawatan abbaa sadii afur yoo lakkaawan oromoo dhufan seexaan na ijaarrachuu ofirraa dhiisan hin lakkaawatan abbootii isaaniitu soo dhugaa oromootu badee dhugaan oromoo haa barbaadamtu oromoon kalee akka jaaramu amma namni waa'ee konveeshina kanaa namaan na gaafate akkamiin laaltaa naan jaan aboo an akka nama dhuunfaatti oromoon jaaramu ittiin gammadaan jeen akkuma fedhetti haa jaaramu maaliif namni jaarame wali fiduun laaftuun nama facee immoo wali fiduun ni ulfaatti adda facaaka yoo bakka takka jiraate immoo humna taa waan fedhe naa jaaramu kalee oromoon jaarraa 11ffaa 12ffaa keessa hedduu irra roorisaa lafasaatiin irraa fudhatanii amantiin adda addaa amantiin islaamaa amantiin kiristaanaa hundi irra dhufte eenyurra wallalan oromoorra wallalan oromoon qabaataa waan ta'eef lafaa fi aadaa fi amantiillee waan qabaachuu tureef isa kana jijjiiruu irratti hundinuu gahee mataa isaanii baatan yeroo kana oromummaan baddee jechuu kana riikavar goosisuuf damdamachiisuuf jechuu jaarraa 15ffaa oromoon walitti qabame baaleetti walitti qabame akkamtu nu wayyaa akkamitti diina kana ofirraa dhoorkuu dandeenya jaaramu murteessu ta'u isin eemusuuf yaa'a maal godhee sulula riifti vaaliiti kanaatu oromiyaa bakka lamatti adda baasa oromiyaa tana gama bahaatii fi gama dhihaatti adda baasa bakka lamatti lamaan gama naafee kana ituu humbannaa fi sikkoo mandoo jaaniin sadeen gama sitti hafe sabboo goonaa kaama boorana yennuun kana maccaatuu lamni ka walakkaa jiru kana raayyaa fi asaboo jaanii gama kaabaa warra jiru san shan kanatti siraachala lafaa qabaachuu ture akkasumatti odaas shan qabaachuu ture odaan shanii hin dhageenye ituu humbanna oggaa dhufte odaa bultuun qaban sikkoo mandoo oggaa dheete odaa roobaa qaban sabbo goonaa gidee dheete boorana bira odaa gaaressaa qaban maccaa fi tuulama walakkaa jiru odaa nabee qaban raayyaa fi asaboo gidee dheete odaa makoodii jaamu qaban odaa shananiis ni qaba akkasitti lamaan gamaa fi kana maal jaan barii aantu warra gama barii aanu jechuu warra gaman iyyuu sadeenoo maal jaan manatti aduun gidee asii baatu booroon jennu nuti booroo aanaa warra booroo jiru sadeen jechuu warra barii jiru lamaanii fi warra booroo jiru sadeen booranaa fi bari aantutti jaarraa 15ffaa wal jaaree lafaarra oromiyaa jennuun tana asiin hafe jechuu oromoon jaaramiinsi murteessaa yeroo dheeraa maal dhaga'u turre waldaa maccaa tuulamaa waldaa sikkoo mandoo hin dhageenye istiraachara duraaniisani kamtu hafe jechuu amma waldaa ituu humbannaa sabboo goonaa maccaa tuulamni jira raayyaa fi aseeboo achitti deebisuun san barbaachisaadha jechuu fayyaa abbootii teenyaa qarooman nu dursu ture egaa namooma waan qabaniif isaan leevilli isaan itti ilaalan gizee hundaa'u namooma waan jiru qabdi abbootiin teenya maxxantummaa fi gartee xabbaabii fi waan uummanni hin jiru kana oromoo gonkumaa yaadeen beeku qulqulluu kanarraa namooma waan jiru leevila sanarratti ifaa hubannu jechuu barbaadeeti jaaramuu yeroo hunda murteessaadha yeroo hedduu wanni ka'u maali waa'ee diinagdeetii ka'a noo oromoon waa sadeen nuu kufee jira diinagdee qofaa miti hawaasummaa hin jaaramne adda faca'ee jira jaaramuu qaba jaaramuu qaba jechuun dhaaba siyaasaa jaaramuu qaba jechuu miti walquba qabaachuu qaba walubachuu qaba jechuu gura tokko hawa hin dhaga'u qabaachuu qaba daas jaaramuu jechuun sani sanbooda liidershippiitti dhufagaa liidershippii isa maqaa baafatee caaseeffama godhatee akkamitti akka wal jala deemu ni beekasan manguddoo irraa fudhachuu hin deessan caaseeffama isaa immoo katti aanu ikoonoomikaalii diinagdeen waan irraa haasa'uu dandeenyu miti waan karaa dheeraati bunaa fi jimaan asii dhiisii kuduraa dinnichaa fi timaantimii fi kanaa'u jabuutii ergan amma moojoo irraa
Alitira asallara hundara harage disi bakundara oromiyara direro arofadin hoduran gize bitan badiyara kashi bitan daldal tonni kanyechu ega qafira dufe boda somale dufte qafira rafuti malin fut liqi nachira igalti fudani jabuti gesani gurgurani mallaqa yo fadan nibade jani yo fadan kabare jani mallaqa sangadde bisan lakki akasin gonu nuti mali fin daldalle teti nagadeen teenye fi egalte jabuti gesu gize dinni chaviti manti makina fi eme jabuti deke gumruka jabuti khesa turizam be kha warek amare dum declarationi dum ne mare dum ne jani timanti mi dinni chan guya la makina khesta e chum bisham base abo khasar ruti sanu majal delegen ne ferandan deenyu jan technically awasa khenyu torchu goren jachu legni ramisa kame ka jarame akami takadi gemes ni betan arra hajaram no jiro romon amati dizmi tor bedromo manguddon legara misete jarte yerti borana baren to jani jarani jiran garu wakini jurumali nutu ifif waldiga wal jarra hadigus nuti malif dubbin wan beitu wallali saniga if baru qamna gafana if bare ubalesqiya if bare samboda wal barre chunu laman anosoni fim barre yo sabar badento wan fokotu tadechu sigalte so if barbadu qamna if barbadu fumo senati debia oromon khale akam ture akamit if behu ture sigalte maluma oromo khana oromo chunu mali gada chunu mali hikangabu makuma kanu demu hikakab hondinu ama somale te israel mo chu somal wayane chu shifta chu amara ya fi asabo adama wayane jani tigroni abuti te nyasan rada le jan nuti dagma wayane da finja male zena ifan nuti shifta le mesati shifta ndurazan barako sagal dide misa detale slasen tayara insan tumiga sigalte raya fi asabo chu even gafat alian dufe alian gize biyera de bisan abichu dagesani tulama khan abichu naganaga arera marmarini achitu naganaga orensi warani jan walle khesat abichu san gota taliani waji dulutur alian de bisuf de muture oromo raya fi asabo mo alian khana jalatani ahle sallase do turan malif isini fi bulchu qabdeni ho daqa weje talian danta safadule isan so sobuture isaris mirga sarkachu isani onatur abichu reje sesan hala sallase il matafari bokornan guddata tinis gamu khaje debia mangisu ala mariam mangisu ala mariam waldi ayana tinis gamu maduf il miyasu il muhammad ali wallo oromo magal oromo to oromo diga jameti makanu basanmo reality da arano tilalu qabna ga dalonne amma kun akamiti if barbad oromo man khale oromo yenu namatoko yo wa mangudo khesa wanji to konse namatoko yo gara qulqullu te abo enno kun oromo dan sajan no bratil leote bar fodu somale fodu marato qulqullu raichu that the meaning of oromo qulqullu echu we kabran qab ormuni betani filter gorochu ormesu echun qulqullesu echu oromo echun qulqullu echu dasit gada echu rakomani gafi dajani no afan oromo tinufi mane afan oromo gada gadiuni betani origizi anani railman milasa hadani dan nigadian gadu wanta ke egum sirne egum saichu bar sirne gada ugajan gade echu sigalte one definition abira tin umani no imani miti kun wana boti tenyati so we have to find the truth achu fadeti isin derade galatoma umri gari kabada nama kana kana faunda kamno no nama sena edube jajjabe sineo